بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ما يقرأ في الوتر. مالتو صلاة وتري كيستي قرأ ما جتشو الله. صلاة وتري كيسني أما اللي درسي لمن نوفا صلاة وتري ويت صلاة مال كيستي قرأني صلاتني جتشو الله. عن أبي بن كعب رضي الله عنه، أبي كعبي جرانين ابن قيس بن عبد الله بن النجار الأنصاري الخزرجي، إني أنصار خزرج في الأوس إمتي. أبو المنذر، أبا منذر جانين، مدني، سيد القراء رضي الله عنه. ور قرآن ربي قرأ مرافي دري. كتب الوحي، وحي رسول الله ور بريس كيسا إني نمتك. وكان من السابقين إلى الإسلام، ور إسلامة الدرة درسي إسلام تهر الله نمتك. شهد العقبة، ويا قافا ور مدينة مكة رفني كارمنا تت رسول ولي قلتي قد أن الله ور قافا سنجر كيسا إني نمتك. سيقل فنا جتشو قافا هل كان الرسول ولي نازن كيس جرا. شهد العقبة وبدرا وما بعدها، لولا قاف بدر اللي كيس جرا. إني صحابة كيس ابن عباس فا أنس فا سهل بن سعد فأتوا إراك أرئه. وهو أحد المشهورين بحفظ القرآن من الصحابة وبإقرائه. ور صحابة كيس قرآن حفظهم بك مرة أبي نمتك. ور قراسي سر الله أبي بن كعب نمتك. وقد روى البخاري عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي، رسول لأبي أكن جانين: إن الله أمرني أن أقرأ عليك. ربنا أججي أبي رتك أرأو سرتك أرأون أججي. لم يكن الذين كفروا، سوراتنا أبي رتك أرأي ربنا أنجد جانين. قال: وسماني، مقامنا أي أبي جديتم ربي اتقرأ إسين جدي. قال: نعم، إيه مقامنا أي أبي رت سوراتنا قرأنا أنجد ربي جدنين. فبكى، إمبوه. نما صدركان إذا هغنا قو نما ربي مقا إذا أي سبحان الله. يو بلجمان أنا بلجان قدنا يوكا بلجان بيا مقانا ما أي وان قد وان نمني اتقمت. يو ربين قدام مقا إساء أهي ربي إسا دبسي نبيين اتهما وأنما بوجساتك ربي إساتي. وكان عمر رضي الله عنه يقول: أبي أقرأنا، أبي كعبي نكيسا كقرآن سرت قرأو إسا جرا. صحابة كيسا لم سرت قرآن قرأو إسا جرا. وعنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما اللي رسول لكن جاني: يا أبا المنذر، أبا منذر جانين، أتدري أي آية من كتاب الله معك أعظم؟ بيتا قرآن ربي كيسا كأتي أركا قبض كأتي قما قبض تمتر رجالا جاني. سورة قرآن آية أتي أما قما قبض تنا كيسا تمتر الرجبد بيتا جاني. قال: قلت الله ورسوله أعلم، ربي رسول بيكا جدنج. قال: يا أبا المنذر جانين، أما اللي أبا منذر، أتدري أي آية من كتاب الله معك أعظم؟ بيت آية قرآن ربي ترى تسوج جرت تمت إرج آلا جانين. قال: قلت الله لا إله إلا هو الحي القيوم، آية كرسي تجده. آية تنتو الرجالتو قرآن ربي كأني قماك أبوتي جدين جد. قال: فضرب في صدري، رسول قماك سن ركوتنيتي. وقال: ليهنك العلم أبا المنذر، دسها جد قبسها جد بكم سي أبا منذر نانجد أني جد. نما صدرك أغنغا أبو نما سو رسول لجران قرآن ربي حفظه نما برسي سل إذا كان حديثا نتي ما جرى أما مال جدا. Qaala kaana Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wasallam, Rasuulli tahanii jedha, yuutiru, salaata witrii salaatan jedha, bisabbih isma rabbikal a'laa, sabbih isma rabbikal a'laan qara'anii jedha. Isa itti qara'an, suuraa tana witrii wayte salaatan itti qara'anii. Waqul yaa ayyuhal kaafiruun, ammallee suuraa kaafiruuna, suuraa qul yaa ayyuhal kaafiruuna kana itti qara'an jedha. Waqul huwallaahu ahadun, sadaffaan ammallee suuraa qul huwallaahu ahad qara'an Rasuulli wayta witrii salaatanii jedha. Kanaaf imaamman keenna wayta ji'a Ramadaanaa nuun salaatan, aakhira wayta salaata irraa ba'uu ka'an suuraa tana sadii wanni qara'aniif sunnaa Rasuulaa kana jechuuf. رواه أحمد، حديثني كإمام أحمد ديسا، وأبو داود والنسائي. وزاد إمام النسائي مال دبلي: ولا يسلم إلا في آخرهن. رسول سلاما بافتو جد ويتويتري ركعات نسدين صلاة dhumarratti malee. Raka'aa lama salaatee salaama baafatee eegasii takka ol ka'ee ittiin guutu, aakhira raka'aa sadiinuu eega salaatee salaama baafataa jetti riwaayan Nasaa'ii yoo sahiiha taate. ولأبي داود والترمذي، رواية أبي داود تترمذي كيس اللين جرى أما اللي نحوه، أديفني أديث كعبي كان فكات، عن عائشة رضي الله عنها، عائشة الراء أديف من مو رواية قد آن كإرزي أبي بن كعب الراء أديف حديث كان فكات، معنى ولدت قال لفظين الدان قرا جتشو، نحوه جتشو، مثله يوجد لفظ ومعنى ولدت أجيل جتشو. وفيه كل سورة، حديث عائشة كان كيس مال تجرا؟ كل سورة، سورة مرنو جرا. سورة مرنو يجون سبح اسم ربك الأعلى، قل يا أيها الكافرون، قل هو الله أحد اللي في ركعة، ركعة توكو توكو كيس جر. سبح اسم ربك الأعلى ركعة درات، قل يا أيها الكافرون ركعة لموت، قل هو الله أحد raka'aa sadaffaa keessatti salaataanii jetti riwaayaan Tirmidii amma Aishaatun. وفي الآخر وفي الأخيرة، raka'aa boodaa keessatti immoo jedha قل هو الله أحد، قل هو الله أحد، سورة الإخلاص في والمعوذتين، maganfattuu lamaan jedha. Maganfattuu lamaan jechuun قل يا أيها الكافر، قل أعوذ برب الفلق في قل أعوذ برب الناس itti dabalaa jetti amma riwaayaan tun. Ta duraa قل هو الله أحد qofa qara'aa jetti. Riwaayaan Abii Daawudiif ta Tirmidii ta Aisha irraa deemte tun ammoo maal itti dabalti? قل أعوذ برب الناس في قل أعوذ برب الفلق illee قل هو الله أحد itti dabaleet witrii wayte salaatu qara'a Rasuulli jetti. Hadiisa lama, kun ka Ubayyiiti, kun ka Aishaati. Salaata witrii keessatti wanni qara'amu ka Xaafid fide. Sanad hadiisaatitti yoo deebinu، أما حديث أبي فقد أخرجه أحمد وأبو داود والنسائي من طريق سعيد بن عبد الرحمن بن عبزة عن أبيه عن أبي بن كعب رضي الله عنه به. وقد وقع عند أحمد والنسائي في آخره زيادة. رواية إمام أحمد في ترمذي keessatti wayta salaata gaggeessu Rasuulli yoo salaama baafatu akkana jedha: سبحان الملك القدوس، سبحان الملك القدوس، سبحان الملك القدوس jedha wayta sadi salaama baafatee witrii wayta salaatee geesse. وهي عند أبي داود، زيادة أبي داود bira illee hin jirti, sadi jechuu kanatu hin jirre malee. وعند النسائي، رواية أما سبحان الملك القدوس يجو دبلتو النسائي bira illee hin jirti. يطيل في آخرهن، ta dhumaa keessa dheeressa malee jedha jecha. وعند أحمد ويرفع بها صوته، رواية إمام أحمد أمو سبحان الملك القدوس jechuu kana sagalee ol kaasee dhageessisee jedha Rasuulli jecha jira. وهذا الحديث إسناده صحيح. حديثني أما سبحان الملك القدوس jedhu kuni jechoota tana sadiin ta dhumaarratti jechuudha. Hadiifni amma سبحان الملك القدوس jechuu himu kuni صحيحة، صححه الحاكم والنووي، وله طرق أخرى عن سعيد بن عبد الرحمن. نوان كان إن جن. Hin qabnu ji'a Ramadaanaa keessa illee hin jennu, wayta kaan illee hin jennu sunnaa duute jiraachisuu barbaachisa. ومنها رواية النسائي بالزيادة المذكورة أما اللي صلاة ويت الربان إن جنة nageenne akkasee sunnaa duute jiraachisuu barbaachisa eega salaama baafate jecha kana jedha sagalee ol kaasee. Ee Ramadaana keessa yaa tawwaabu tub alaynaa jedhan dur. Riwaayaan Imaamu Nasaa'ii walaa yusallimu illaa fi aakhirihinna tajettu tuni tafarrada biha Abdulaziz ibn Khalid. Abdulaziz ibn Khalid du isii adda hime namni biraa isa ka gargaare hin jiru jedha. An Sa'iid ibn Abi Aruuba عن قتادة عن عزرة عن سعيد بن عبد الرحمن بن أبزة به ولم يوثقه أحد خالدي كعبد العزيز بن خالد كان نمني إسجج جنجرو جرا وقال في التقريب مقبول يوم متابعة أرقت نوما حديث نساء فرأت مججو إسات يوم متابعة قبات ضعيفة وقد خالفه عيسى بن يونس عيسى بن يونس ابن أبي إسحاق السبيعي وهو ثقة عيسى ثقة فرواه عن سعيد بدونها عيسى كوني كعبد الرحمن عبد العزيز قالوا كوني وان إنما دبل ولا يسلم إلا في آخرها تننهمن سعيد الراسل إن اللي قرأه كما عند النسائي أيضا وعنده أيضا من طريق زبيد عن سعيد بن عبد الرحمن بدونها Namni lama laa Zubeeydi illee Sa'iid irraa qara'e inni illee hin gate. Fatakuunu ziyaadatan munkaratan ziyaadan amma walaa yusallimu illaa fi aakhirihinna jettu tuni munkara taatire. Munkara jettuun maa khaalafa daciifu athiqa. على ما قرره الألباني لكنه صح الحديث في صحيح سنن النسائي بدون استثنائها إلا في آخرهن جج ولا يسلم إلا في آخرهن تنمله حديثني صحيح جد جد إمام الباني لين وهذا أقرب فإنه تقدم ما يؤيد ذلك وأما حديث عائشة أه؟ إيه استثناء قون إسيتنا ضعف سويدني برا isiin amma walaa yusallimu illaa fi aakhirihinna jettu tuni yookaa shaadhii taati yookaa ammoo munkara taati. Daciifa jechuu hedanii bara isii tana. Maaliree fiqhii keessatti itti dhufna. Wa amma hadiisu Aishata hadiifni Aishaadha geessine ka Ubayyi. فقد أخرجه أبو داود والترمذي والحاكم وابن ماجه من طريق محمد بن سلمة الحراني قال حدثنا خصيف خصيفي كان ركونم عن عبد العزيز بن جريج عن عبد العزيز بن عبد الملك بن جريج إذا كان للركو أما قال سألنا عائشة أم المؤمنين سألنا عائشة أم المؤمنين بأي شيء كان يوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم gaafanne jedha amma ibnu jureeji Aishaa gaafanne jedha maaliin rasuulli witrii godhaa jennee gaafanne jedha Abdulaziiziin kun ammoo Aishaan dhaqqabne jedhan قالت كان يقرأ في الأولى رسول سورة درا كيست سبح اسم ربك الأعلى قرأ سورة لمو كيست ركعة لمو كيست قل يا أيها الكافرون قرأ ركعة سدفا كيست قل هو الله أحد في معوذتين قرأ جتن تمتي جدا عائشان عبد العزيز ee sadii witrii godhe gaafa shanii waan biraa qara'eetuma sadaffarraa kana qara'a gaa. Ee yoo sahiha taate yoo sahiha taate yoo isiin jiraatte achirraa waa hukmii wayii irraa dubbatanii mara. هذا لفظ الترمذي كن جت الترمذي أما ديفني وهو نحو حديث أبي كما ذكر الحافظ إلا أن فيه تفصيل ما يقرأ في كل ركعة الدم بازل الغرغر ما قبك أبي وساقه أبو داود مختصرا وقال الترمذي هذا حديث حسن غريب أديبني سلا حسني غريب ما قبل موجه الإمام الترمذي وقال الحاكم إسناده صحيح جل الإمام حاكم مو صحيح جل وقد تعقب الشارح المبارك فور الترمذي على تحسينه الحديث حديث كان حسن تونو غرانا منياتا فضلا عن تصحيح الحاكم كإمام حاكم صحيح جدومتي Hasanumaa jechuun hadiisa garaa nama nyaataa jedha. Hadiifni hasaniin ta'uu iyyuu hin danda'u sayyaa miti. Maalifi? Wadhalika li'anna fiihi khusayfan. Khusayf ibn Abdurrahmaan Aljazarii nama jedhamu keessa jira. Namni kun daciifa. Daciifa namni kun. Dacafahu Ahmad wa ghayruhu min jihati hifdhihi. Waa qomatti qabatuu xiqqo rakkoo qaba. Isa daciifa jedhan. ووثقه ابن معين ابن معين وابو زرعة وابن سعد وغيرهم. قال في التقريب: صدوق سيء الحفظ. Inni saduuqa jedhe, hifdhiin laafaa jedhe. Khalaxa bi akharata, aakhira umrii isaa harkaa wal dhayee jedha, mataa harkaa wal dhayee hifzii dadhabe. Warumiya bil irjaa, ammallee madhaba murji'aalleetiin darbatamee irjaa'allee qabaa jedha. Amma kana fa'a rakkoon. ولأن فيه أيضا، أما اللي حديث كان كيسا عبد العزيز بن عبد الملك بن جريج المكي مولى قريش، إسلك كيس جرى حديث كان وني دعفوف. ذكره البخاري وذكر حديثه هذا، حديث إسا كان اللي فكرنا فرته، وقال: لا يتابع في حديثه، حديث إسا كيستين هردف موجر. وذكره ابن حبان في الثقات وقال: من لم يسمع من عائشة. عائشة الرأي ابن جريج قرانيا. وكذا قال العجلي، وقال في التقريب: أخطأ خصيف، خصيف دغونغوري، فصرح بسماعه من عائشة. Akka waan ابن جريج عائشة irraa qara'ee hime خصيف دغونغوري جا. حقيقة ammoo ابن جريج عائشان dhaqqabne, irraan qaraane. ابن جريج fi عائشة iddoo nama jiraa jechu. Hadiifni maarri gaafa kana munqaxi'a ka. فيكون في الحديث ثلاث علل. Illaa sadi qaba hadiifni: gariibummaa hin qaba, Khusayf illee keessa jira, inqixaanii ibnu Jureeji fi Aishaa iddoollee hin jira. Hadiifni kana sadii ni da'afa. وقد نقل ابن الجوزي عن الإمام أحمد ويحيى بن معين أنهما أنكرا زيادة المعوذتين. إمام أحمد في يحيى بن معين، معوذتين، قل أعوذ برب الفلق في قل أعوذ برب الناس، حديث كانت دبلون منكر جان jarri kun lamaan. Eega jarri kun lamaan diidan maaltu jira wara. وقد حسن الحديث الحافظ ابن حجر، ولعل تحسينه لكونه جاء بإسناد آخر، karaa biraatiin dhufe sanii fi حسن jedheen fakkaata. عن يحيى بن أيوب عن يحيى بن سعيد أنصاري عن عمرة عن عائشة بذكر المعوذتين. أخرجه الطحاوي في شرح المعاني والدارقطني والحاكم وابن حبان. ويحيى بن أيوب مختلف فيه، kun illee itti wallabama. قال في التقريب: صدوق ربما أخطأ jedhe. وقد حسن الحديث الحافظ ابن حجر وتبعه شعيب الأرنوط. وقال العقيلي بعد سياقه الحديث: أما المعوذتين فلا يصح. قل أعوذ برب الفلق برب الناس itti dabaluun waan hin taane. Hadiifni garuu shaahida qaba. Hadiifni Ubayyi illee maal ta'e malee, قل أعوذ برب الفلق fi قل أعوذ برب الناس keessatti qara'utu hin jirre malee. Amma hadiifni lachuu nagaya qabaa jennaan. Hadiifni Ubayyi ziyaadaani Imaamu Nasaa'in dabale ka aakhira malee salaaman baafatan jedhu suni munkara yookiin shaadhi daciifa sun keessa. Hadiifni Abi Daawud ka Tirmidii ka Aisha irraa deemellee saxiiha, umaa rakkoon qabu. قل أعوذ برب الفلق fi برب الناس itti dabaluu santu keessaa daciifa taya. Hayni sun keessaa baate, hadiifni lahafe lamaan saxiiha taya. Karaa fiqhii hadiisaatitti yoo deebinu، الحديث دليل على مشروعية قراءة سبح اسم ربك الأعلى. سبح اسم ربك الأعلى قرؤون سنة نبي كنات ركعة درا صلاة وتري ويت صلاة. قل يا أيها الكافرون قرؤون ركعة لمو كيسدي أما اللي سنة رسولات. قل هو الله أحد قرؤون ركعة صدفة كيسدي سنة رسولات جد. Yeroo garii yoo ركعة صدفة سن كيسدي قل أعوذ برب الفلق في قل أعوذ برب الناس illee itti dabale, warri ziyaadaan suni wayyama hasan jedheen ima dandahama. Garuu ammoo ummanni gugurdaani hadiisa hin tuqe. Eega Imaamu Ahmad hadiisa kanaani munkar jedhe, eega Yaxya ibni Maciin hadiisa kanaani munkar jedheen, namni biraa hadiisa kana ol harkisuun akkana maraa miti, hin danda'amu. Jarri sun lamaan gaara. وقد ذهب إلى مشروعية القراءة بهما الشافعية. مذهب إمام الشافعي كيستي قرأمون بريدة جدًا. إمام مالك اللي قاري مجد جان. ظاهر الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم، ظاهر حديث مالك، كان يسرد ركعات الوتر الثلاث، رسول ركعة وتري سدي walitti dhaabeeti qara'a jechuu fakkaata. Amma ظاهر حديث akkasken akka waan. Iddoo salaaman baafanne. Inumaa riwaayaan Imaamu Nasaa'ii ifaayyuu baafteti salaama aakhira malee yuun baafatu jettee mire hin da'afte malee. وهو أنه يجوز سرد الثلاث بسلام واحد ركعة سدينو ولت dhaabee osoo salaaman baafanne salaama tokkochaan geessuu hin danda'a namtichi. Raka'aa sadiin maal as dura baay'ee dubbataa dhufnee mire, raka'aa shanillee osoo salaaman baafanne walitti dhaabanii salaatuun hin jira. Raka'aa torballee osoo salaaman baafanne walitti dhaabanii salaatuun hin jira. Raka'aa saddet sagalillee osoo salaaman baafanne yoo abbaan lakkoofsan dogongorin walitti dhaabee salaatuun hin jiraa jechuu dubbanne. Laakin il-awlaa an yusallima ba'da raka'atayn. Raka'aa lama eega salaate ufii salaama baafatu irra caala malee. Raka'aa lama salaate salaama baafate eegasii raka'aa takkatti ol ka'ee itti guuttata. Kamaa yadullu lahu qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, akkuma jechi nabii keennaatu waan akkanaa kennu, salaatu leyli mathnaa mathnaa, salaanni halkanii lama lama jedha. Lama lama jechuun laala, raka'aa lama salaatanii salaama baafatan. Raka'aa lama salaatanii ammallee salaama baafatan jechu. Laakiin zaahirul hadiis, garuu zaahirri hadiisaa maal kenna? Suuraa sadiinuu walitti dhaabee qara'aa aakhiratti salaama baafataa jechuu fakkaata zaahirri hadiisaa yoo laala. Lachuttu yoo dalagate abbaan in danda'aa jechu. Yoo barbaade walitti dhaabee osoo salaama hin baafanne aakhira irra salaama baafatu. Yoo barbaade ammoo salaama baafatee eegasii raka'aa tokko ol ka'ee itti guuttatu. Karaa maraanuyyuu dubbiin nagaya bal'aadha, abbaan akka barbaadetti fayyadamaa jechuu kenna hadiisni. Hadiisa kana itti daballeeti. Laa yushra'u al-witru ba'da as-subh. Mata dureen lammaffaan witriin karaan godhamuu jedha. Salaata witriin salaatan eega salaatin subhii salaatame. Subhii boodan witriin hin salaatamuu jedha. Tare jechuu yeroo witriidha. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، رسول أك جدن، أوتروا، وتري صلاة جدن، قبل أن تصبحوا، هغا بريتين سين هغا إسنتين بريني وتري صلاة جان إيغا بريت يرون دم جچو بربادنيتك أغم برين هغا إسنتين بريني وتري صلاة جچون. رواه مسلم. ولابن حبان، رواية ابن حبان كيس مال تجرى، من أدرك الصبح، نمني صبحي dhaqqabe. Subhii dhaqqabe jechuun ka fajri itti bahe yookiin salaanni subhii itti gahe, ولم يوتر، haala inni witriin salaatiniin، فلا وتر له، witriin hin jiruufi jedha. Witriin hin jiru tarikaa, yeroo witriidha hin jiru, yeroon isaa deeme jechu. أخرجه ابن حبان جنة. أما الحديث الأول، حديثني درا حديث مسلم سنني ون الرلال منجر صحيحة. حديثني لما فاك ابن حبان، أخرجه ابن حبان والحاكم من طريق هشام الدستوائي عن قتادة عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه مرفوعا. ظاهرة كان حديثني وقت أكنت تلالا صحيحة، رجال صحيحين تي رجال إمام مسلم مرنوي. قال الحاكم: هذا حديث صحيح على شرط مسلم ولم يخرجاه. حديثني نقوم رقائمة ابن حبان الله صحيح ججو. فقه حديثة يودي بن، الحديثان دليلان، حديثني كلما رقانو تيان، على أن وقت الوتر قبل طلوع الصبح، يرون صلاة وتري صلاة صلاة هلكني صلاة حق صبح نمت جهني. فإذا طلع الصبح، صبح بانا، لم يشرع الوتر لخروج وقته، يرون إسا به وتري يرو إساتي متي. مالف وتري كجنو hujii halkaniiti, guyyaan hojjetamu, guyyaan salaatamu salaanni witriidha. Ishaa'ii eega salaatanirra haga salaanni subxiin geenne iddoo kana lamaan salaatama. Namni islaamaa maal ta'uu qabaree kan witrii salaata jechuu barbaade? Yeroo isaatitti salaatuu qaba, yookiin galgaluma wayta ishaa'ii salaate salaatee ciisuu, yookiin garaacha halkanii yoo danda'e ka'ee salaatee gaddeebi'u. Yoo san dadhabe karaa sa'aatii 9, 10, 8titti santu irra caalaayyuu sanitti salaatu. والذي يظهر كملة. من صنع الحافظ بإيراد حديث أبي سعيد الآتي بعد هذا، حديث أبا سعيد ككن بودا لفو وأن في ديبيا حافظ ابن حجر قضاء صلاة وتري كيست أن هذين الحديثين محمولان على من ترك الوتر متعمدا حتى طلع الصبح. نمني أصما بيك osoo witriin salaatin aduun itti bariite qadaa kafaluu hin dandahu. Namni yookaa dagate ka yookaa hirribni tareen hadiisni Abbaa Sa'iidin dhufa waan godhan isa himaa jedha. فهذا قد فاتته سنة العظمى والخير الكثير. Namni beekaa osoo hin dagatin osoo hin rafin witriin salaatin sunnaan guddoon khayriin hedduun wayta witrii salaatuu dhabee irraa dhiise uf dabarse dhaqqabatuu hin dandahu jedha. Wa ammaa man naama anhu aw nasiyahu, namni witrii irraa rafe ka hirribni tareen yookiin dagatee uma salaate sehe hadiifni dhufu himaa jira, himuu heda insha Allah. Hadiifni ammallee Bukhaarii Muslim odeessan. Man naama an salaatin aw nasiyahaa, namni rafe jedha salaatarraa ka yookaa dagate, falyusallihaa idaa dhakarahaa, waytuma yaadate san haa salaatuu jedha. Waajiba sunnaa hin qabu jedha Ibnu Hazm. Namni salaata tokko dagate waytuma yaadate san salaataa jedha. Hadiisa Abbaa Sa'iid ka dhufu san gargaara. Kanaaf wanni Haafiz bakka kanatti fideef hadiisa kana lamaan, namni beekkaa salaata witrii osoo hin salaatin yeroo ufirraa balleesse ka fajriin itti baye yookaa salaamni subhii itti gaye kafaltii hin dandahu. Namni dagatee fi ka irraa rafe ammoo hadiisa Abbaa Sa'iid ka dhufutu itti aana inshaa Allahu ta'aalaa. Wallaahu a'lam.